Sin eebbisa. Ega kootu jennaan na dheessitee daaraa taatee bubbeetti michite. Ega diina kootiif fira taatee ala goomtee na onsite. Sin kadhadha. Aduu naaf ta'imee akka fageenya isaa narraa achi siiq deemi sin eebbisa. Dhaqqabuufan heda. Bakka galmaa gahuuf mul'ata koo bira qorraaf aduun jedhu halkan guyyaan jooru. Ani ilaaleen arga namni arguuf malee mul'ata koo borii kan qalbiin xiinxale. Itti dhiyaadheera dhaqqabuufan heda. Guyyaa milkii kootii dhiichisee irra gada. Akka uumaaf osoo akka namaa malkaan buutu ciibsaan tarkaanfattu bakka ciisicha keessiree irraayyuun kaatu garuu akka uumaaf akka fedha isaatti beekaa waa hundumaa akka arjummaa isaatti laga baay'ee ceeta darbitee jiraatta furguggee barichaas inuma mo'atta.